mucaa wayii nama lamaa waliin jaalanne nama lamaan. Godanya hiriyaa ta'e jechuudha. Ofii Mana barumsaa keessatti. mana barumsaa keessatti jaalala ta'uu hin beeku gina immoo isa mana barumsaatti dhabnaan taa'inaan godhu inni barumsaatti cimaadha. Tokkoffaa malee hin bahu lammaffaa tarii deebi'eetiin anatti dhiyaata ammallee hiriitiitti dhiyaata. Nu lachuu maqaan kenna tokko mucayyoo isiillee maqaan isii saadaadha kiyyallee maqaan saadaadha. Walirraan sin kutaa tokko qabnee kutaa shanii waliin barannee kutaa shanii irratti nutti dabalame mucaan kun. Saadaan lama mucaa tokko jaalattee jechuudha. Na mucaa tokkicha jaalanne. Amma inni diqqoonarra jira. Kaalloo. Innillee isiinlee diqqoonarra jirti. Yoo isiin bira teettu akka malee kana nagaraan na gubata. Ofii bara jechuun takkaa yookaan fiqiranyaadha yookaan jaalalleedha jaalala waan jedhamu kana quban qabu ani. Isiin akka bira teettu hin fedhu. Guyyaa hunda waltummaa fuulli kun na bibbiinqamee gala. Maali gizee naan jedhan hin kufee fayyadhaa dhofadha. Maatiidhaan maal tokko na fuula suuramatti inni bakka inni deewwan na jedha. Waltumna dhukkee walirraa kaafnee guyyaa hunda barsiisaan jimbiilfachiisee karaa kanarra nu oofa kana jilbaa. Dhagaa kanarra dhagaa wannoo kanarra jimbiilfachiisee. Gizee barattoonni jimbiilfannee irra kenna kana akkana ol qabnee tumaan ta'e. Boqonnaan kennaan inni qixxee kenna taa'a. Inni nagada taasitti. Yoo isiin karameellaa dastaa lama bittee fi ambur akka ta'ee midhaan hatee waan hatee warra keenya jalaa gurguree sadi godhee fida. Isii caalu fidaan sadi godhee fida. Bakka isii caalee argamuudhaaf yoo waan akkasii san fide isiin ammoo mana barumsaa keessatti ganama buskuutii qoqorii fa gurguranii isiin qoqoriidhaaf buskuutii kana nyaachifti. Kottu nyaadhu naan hin jedhu isii waliin taa'ee nyaata inni. Anaaf isii waliin dubbifnu muree gaduudha. Anammoo taa'eetumaan ladduma isaanii taa'eetumaan nama biraa yookaan ijoollemaa waliin haasa'e. Taa'anii waliin nyaatan. Isiidhaaf jecha guyyaa hunda gootaraa warra kenna ba'aa midhaan waraabaan. Isii ammoo hin kennaniif maatiin. Mana barumsaatiif gizimasiin baatu kennaniif. Inni beekaa beekaa inni waan kana. Akkanaa ta'u. Jechuun akka isaaf miira kana qabdu. Akka illi kee keessa seennee deemaa jirru ni beekama inni sanii bar gizee isii waa gootuufi isiillee kophumatti qabee waliin fata jedhee jira nyaata. Gaafa fidillee isima waliin nyaata. Gaafa ani wanna jedhellee isima waliin fata jedheetiin karama harka caalu daba inni. Yoo isin gara harka caalfate gara isiititti yoo harka caalchise gara isiititti. Nu lachuu isa ammaaf kana gootan jennu ofii keenya walitti naafuu malee ofii keenya walitti fiiguu malee isatti hin dubbanne. Maaliif kana jechuun ani irraa hin beeku. Isii yoo jetteen I don't know. Akkasumas osuma akkas taanu gaaf kaani kutaa torba yoo akkas geenneetiin jenne shanyii bafatee akkuma allaattiitiin nu biraa bade sinisteera lammaffaa irratti. Harmiin dabarsanii. Shanyii jechuun mana barumsaa keenya sinisteera tokkoffaa cooftee kaatee kan lammaffaa irratti geegessituu baafachuun ni jiraati.